qabiyyeen oduu kanaa qalbii keessan jeequma lama. Barattoonni lama gareen yeroo gudeedaman viidiyoo mul'isu hawaasa dheekkamsiisin. Taateen kun godina Wallagga Baha naannawa magaalaa Naqamteetti uumamuu isaa mirkaneessuu isaanii qondaalli mootummaa naannoo Oromiyaa tokko BBC'tti himaniiru. Viidiyoon safuu hawaasaa cabsi jedhanii fi namoonni balaaleffatan qoodamuu eegaluu hordofee poolisiin magaalaa Naqamtee shakkamtoota kana raawwachuudhaan shakke barbaadaa akka jiru BBC'tti himeeram. Viidiyoo kanarratti. Akka mul'atutti dubartoonni lama wal cinaatti dargaggootaan yeroo gudeedaman dhiironni kan biraan immoo viidiyoo waraabaa yeroo itti qoosan dhagahama. Hooggantuun biiroo dhimma dubartootaa fi daa'immanii Oromiyaa adda Imaa Biraatee Baacaa kanneen miidhaan irratti raawwate baratoota ta'uu BBC'tti himaniin maatii olaanaa waan adda baasan gaafateera. Yabaganaa odeeffannoo arganne qulqulleessichaatti kan jirru hanga ammaatti kan arganne gimbii dheedhamee ture garuu amma gaafaxabaas Naqamteedha. Magaaluma Naqamteedha naannawuma sanitti gaafanii kun raawwatame ijoollee naannawa sanitti ijoolleen dubartoota barattoota ijoolleen dhiiraa ijoollee baajaajii maalmaal kan hojjetan fakkaate moosti amma hoggansaatiif warra nageenyatti kallattii kennee fi ijoolleen akka hordofamanii qabamuu danda'an kan jiru inni jiru. Dhimmichi nama to'atame hin jiru hagaa maachuu. Nama afur ijoolleen dhiiraa sana kan raawwatte tokko baajaajii qabaa baajaajii dhaabee badeedhanii barbaadamaa jira warra kan garuu dhaggatu jedhee yaada waan dura ta'an amma deebiin qulqulleessan. Tari miidhaan akkanaa kan dubartoota irra gahu amma Oromiyaa keessatti dhagahamaa jira kana dura. Dargaggeetti dubartii haadha manaa isaarratti kan asii dinagee ture boorana irratti immoo namni hidhee mukatti dhaniiree buunsuun mudatee jira. Miidhaan akkanaa dubartoota irratti heddummachaa jira sinabii yeroo dhimma dubartootaaf daa'immaniitti waan kanarratti maal hojjechaa jirtu? Hidhaa hojiilee kanis hojiin keenya baay'eensa kuni kan miidiyaatti ba'e malee dhukkubni garaagaraa sanaa wal qabatan taateen uumamu hin jira. Kanaaf mataa fi haasaa fi hubannoo uumuun barbaachisa. Miidhaan dubartoota irra gahu yeroo deddeebi'ee kan mul'atu kun keessattuu qaamas haa ta'uu xeessammoo isaaniis kan beeku. Asirratti hojjechuun yaabaleen amantii deemaa jiru jira. Qaamni miila lafti hin taane tokkoon taateen kun irraa waan barbaachisu taateen gaafa raawwatee miidhaan dubartoota irra gahu immoo qaamni rakkoo kana uume tarkaanfiin akka irratti fudhatamuu danda'u. Qaamolee haqa waliinis wanti xixiqqaa jiru jira. Kan miidiyaa maal gadhiifamee gaafa waliin jedhamu xiqqoon ka'eessan jiru jira. Haa ta'uutii garuu taateewwan kun wanti jiran jira jechuudha. Akkasumas iddoo rakkoo nageenya jiru jiran kun mul'atu wanti dhaga'amu. Kana dura kan tarkaanfii akka irratti fudhatamu gochaa jiru jira. Caalaasaa gannoon akka godhamu ijoolleen shamarranii manneen barnootaa keessatti karaa ittiin karaa nagaraaf ba'anii galan gochuu keessatti dhaabbata keenya wanti hojjetu jira. Garuu hundaa ol qaamni hunduu ba'ee irraa baatee dhimma kana irratti yoo hojjete hawaasni hubannoo argate qaamni immoo rakkoo oomisha kaasee akka irratti fudhatamu yoo godhame dhimma kana xiqqeessaa deemuu hin dandeenye kan jirtu qabannee hojjechaa jira. Dhimma dubartoota reefu gareedhaan gudeedaman jedhamu kana.